dhageeffadhu. Rabbiin daara duniyaa osoo jirtu khayrii ati dalatte ragaa sii baasisiisa, dhageeffadhu. Mucattii guyyaa kaleessaa daara duniyaa irraa deemte viidiyoo isii dhaggeeffadhe, harkan guutuu boohaa bule wallaahi. Maal jettee? Osoo qadarri kiyya waan harka kiyya keessa jiru taate waa hunda fuul godhadha jette. Waa hunda tolfadha. Nagargin harka kaaliqaa jira jette wallaahi. Osoo khayriin afaan isiitii bahu deemte. Atillee utuu jaffartu yoo deemte badama san sirraa geggeessina. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaam. Ganta sanii wallaahi. Mee ganta najisaan dhaabadhu warri jette lakkoofsa 1 barreessi. Dilii tantee ta'awwadhaa akiraa rabbi sii haa dhiisu. Ani bakka khayrii malee bakka najisaan dhaabadhu. Inshaallah dhiisi, lakkoofsa 1 balleessi. Rabbi achi sin dhaabin. Wallaahi dhageeffadhu. Intala gadaamessaan kan kee ilma gaarii haa biqiluu barbaadde, rabbi bakka san sin dhaabin. Rabbi bakka san sin dhaabin. Gurbaa gudeeda kan kee irraa, gurbaa daabboo qofaa, gurbaa daabboo qofa nyaatu rabbi sirraa narraa hin baasin jette, bakka san rabbi sin dhaabin. Wallaahi bakka najisaa rabbi sin dhaabin. Yaa rabbi, gurbaa san yaa rabbi nuu qajeelchi. Gurbaa waan hin taane karaa godhe san yaa rabbi karaa kan kee irratti yaa rabbi nuu qajeelchi. Wallaahi akkana godhi isaan kadhuan. Akkana godhin jedhu, yaa rabbi naa qajeelchiise kadha. Yaa rabbi, gurbaa amriin diinii irraan deemtu yaa rabbi nuu taasisi. Rabbiin biraa waan qabnu jiran. Rabbi biraa waan qabna moo hin qabnu? Hin qabna kaaliqa keenya yoo gaafanne. Yaa rabbi, ijoollee munkaraa ta'a sirratti ooftu yaa rabbi nuu qajeelchi. Qajeelumti sirraa yaa rabbi nuu qajeelchi. Yaa rabbi, qajeelumti sirraa yaa rabbi nuu qajeelchi. Ijoollee munkaraa ta'a sirratti geggeessitu yaa rabbi nuu qajeelchi. Yaa rabbi nuu qajeelchi. Waan jarri keessatti of dhossitu quraana rabbiitii fi hadiisa kan kee yaa rabbi, hadiisa rasuula yaa rabbi nuu taasisi. Rabbi nuu haa qajeelchu, rabbi nuu haa qajeelchu. Yaa rabbi nuu qajeelchi. Ustaaz Riyaadii kiyya, wallaahi sagalee isin irratti ol fudhe. Dhiifama guddaa isin gaafadha. Jazaakumullahu khairan. Rabbi isin haa qajeelchu, hunduma keenya rabbi nuu haa qajeelchu. Bakka fokkattuu rabbi isin hin dhaabin ijoollee. Wallaahi an nama kana akka arge afotti ta'uu miti, wallaahi sagalee kiyyaa irratti ol fudhee dubbadhu uf sodaadha. Maaf uf sodaadha beeytanii? Maaf uf sodaadha? Maaf uf sodaadha beeytanii? Wallaahi gongaa akka kiyyaatii miti. Nama kanzii guddaa baatee deemuun. Uf xiqqeessee nu keessa taa'e malee akka kiyyaa miti. Tanaafuu rabbi nu haa kabaju. Kabaja ganda addunyaa akiraa rabbi isaan irra haa kaa'u. Hundee nama isaaniin koffolu rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa kabaju. Gaafa tokko namni tokko akkuma arge yayyaame sheeka. Ana sitti qalbiin tiyya na cabdi wallaahi. Hirrifadha keessi kiyya yoo akkas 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 nam kabajaa waliillee haa goonu jaran. Nama manzila isaatiin haa kennu. Isinii galaami dubbiin teessani. Rabbi sadarkaa teessan olaa fuudhu, addunyaa akiraa rabbi isin haa kabaju. Bojuu ganda lamaanii rabbi isinitti haa deebisu. Nama bade, nama badii badii waraabbatee badu rabbi nun godhini. Nama khayriin asirraa fudhannu rabbi nu haa taasisu. Dhageeffadhaa, wallaahi dhageeffadhu. Rabbiin daara duniyaa osoo jirtu khayrii ati dalatte ragaa sii baasisiisa, dhageeffadhu. Mucattii guyyaa kaleessaa daara duniyaa irraa deemte viidiyoo isii dhaggeeffadhe, harkan guutuu boohaa bule wallaahi. Maal jettee? Osoo qadarri kiyya waan harka kiyya keessa jiru taate waa hunda fuul godhadha jette. Waa hunda tolfadha. Nagargin harka kaaliqaa jira jette wallaahi. Osoo khayriin afaan isiitii bahu deemte. Atillee utuu jaffartu yoo deemte badama san sirraa geggeessina. Nama aqila, nama guddaa, nama dubbii arsii tana haala gaariin dubbatu guyyaa dheengaddaa deeme. Teessisee ubbee jedhanii nama guddaa, nama dubbii Oromoo tana biyya Ameerikaa dhaqee gumaa saree fite. Bilbilee abbaa kiyyaa naasa'e, gurbaan dhiisi jedhe. Salaatul janaasaa malee asirraa gale jedhe. Dhagayi. Wallaahi hongoon kanaa olii hin jirtu yaa obboleeyyan kiyya. Asumarrattuu rabbi ragaa sii baha. Khayrii ati darattuu fi sharrii ati dalattu qaltiin seeni yaa akhi. Ati dhiisi. Ganaa kitaabni mirgaan naa kennamaa, bitaan naa kennamaa eeydaami, wallaahi asirratti ragaan sitti bahutti jira. Mee akkamitti deemaara ganda kana gubbaa? Osoo maal godhachuu deemaara? Maal hojjechaara? Ha? Dalagaan kiyya maali? Akkamitti deemu deema? Maaliin deemu deema? Fiizaan hadhaadhee deemaaru maali uf laali? Wallaahi fiizaan sii rukutamuu deema si hunda kan kee. Wallaahi deemuu deemta hundi kan kee. وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا ساهي أنت أريد أنت jedhe shaa'irtichi. Si yaamti duuti, yaamitii dhugaadha. Ganamaa galgala morma kan kee irra jirti. Na dhagahi yaa saahibtittii tiyya, na dhagahi yaa saahiba kiyya siin jechutti jirti jedhe wallaahi. Dhiirri deemee ati shamarti naftu, shamarri deemee ati dhiirti naftu. كلكم كل نفس ذائقة الموت, wallaahi cufti lubbuudha du'a dhadhamtuudha deemtuudha asirra. Akkamitti deemaa kan kee ilaali. Bakka itti deemtu hin beeytu. كل نفس ذائقة الموت. Wallaahi bakka itti si qabdu hin beeytu. Mucattii kaleessa biyyaan baatti qabdee dhageeffadhu. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Biyyaan baa jirta, biyyatti gadiitu hin jenneen. Ati kanaa shabaabtitti dhaadhalii ka'ii deem hin jenneen. Ati qabeenya hin godhanne godhadhu ka'ii deem hin jenneen. Ati bultii hin horanne horadhu ka'ii deem hin jenneen. Laa, sa'aatiin jennaan انتهى الكلام. Dhumatee jira dhumnaan. Atoo akkamitti deemu deemta? Maal uf argitee caffarta mataa gadi hiitee? Maal uf argitee harma kan kee gadi jissitee bakka argitetti dhaabattee uf caffarta yaaqi? Akkamiin deemu deemta, eessa jirta? Qambaraan daara duniyaa hiyyummaatu morma kan kee irra jira, jahannamsi haa nyaatu qophooftare. Guyyaan sitti kennamuu deema maali? هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها guyyaa jettu. Galmeen kan kee xiqqoo fi guddoon galmaa'ee sii taa'eera. Guyyaan sitti kennamu deemu deema, سبحانه عز وجل. Wallaahi beeki kana. Qophii godhi. استغفر ربك. Araaramaadha Rabbiin. Oo, toobaa deemi Rabbii kan keetitti. Wallaahi Rabbitti as deebi mee. Rabbitti as deebi. Mee of dhaqqabi. Farda kan kee dhugaama qabi. As deebi mee. Akkamitti badii tana irraa qulqullaaha? Lammeessaa sii himaa dhaga'i. Namticha zinaa dalaguu fi intala zinaa dalagdu haga barbaadde yoo dalagde, wallaahi billaahi dhageeffadhu. Wanni inni dalagu kulliin barakaan qabu, Rabbitu keessaa fuudhe. Takka. Yoo nu tolle wanni hundinuu nu tolti. Rabbitu dubbatee bar. Osoo amananii, osoo na sodaatanii itti bana jedhe balbala khayrii dachii fi samiillee. Haalaan ifatti yaada biraa keessa jiru nu akkamiin nutti bana Rabbi? Akkamiin nu bana? Ani ifatti laga biraa keessa jirraa bar. Wallaahi laga biraa keessa jirraa bar. Osoo amannee bar, wallaahi Rabbiin nu obaasaa dachii fi samiidha. لأسقيناكم ماء غدقا Rabbitu jedhee bar wallaahi. هذا كلام الله ما كلامي. Kanaafuu انتبهوا يا أيها الناس. Wallaahi Rabbi kan kee sodaadhu. Keessaa huu ijoolleen teenna, ijoolleen shamaraa, Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbi sin haa qajeelchuu. Rabbi sodaadhaa, as deebi'aa. Laguma hunda keessattuu ijoollee mimmaan boottu hin tahinaa. Laguma hunda keessattuu ijoollee mulqattu hin tahinaa. Laguma hunda keessattuu ijoollee mul'attu hin tahinaa, wallaahi. ضدان لا يجتمعان. Walitti hin qabamu. Walitti hin qabamu. Amriin lamaan walitti hin qabamu. Tokko tahi, laman tahini. Bifa lamaan hin deemini يا أخي. مذبذبين بين ذلك ولا إلى هؤلاء Rabbi sin godhini. Ka bakka maraa fakkaatu Rabbi sin godhini, yaa obboleettiiti, yaa obboleessa kiyya. Rabbii keessanitti toobaa deebi'aa. Rabbi sin haa qajeelchu. Hajaa keenya kunneen Rabbi haa baasu. Milkii ganda addunyaa akiraa Rabbi walitti nuu haa qabu. Rabbi nutti haa araaramu. Araaramuu fi Rabbi nutti haa araaramu. Yaa Rabbi nutti araaramu. Yaa Rabbi nutti araaramu. Yaa Rabbi nutti araaramu. Yaa Rabbi qajeeltumti sirraa, yaa Rabbi nu qajeelchi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وسلم. أستاذ عفوا لله. والله جزاكم الله خيرا شيخ كينا شيخ عاصم qabsaa diinii. Wallahi haqiiqaa jecha hanqatara wanni isaan hin jedhu. Qabsoo guddaa isaan geegessaniif, khidmaan isaan ulamaaf geegessan, abbaa irraa qabee akka seenaa dhageetti, akka haga isaanii wal bare isaan irraa argatti illee waan guddaa tokko. Rabbi jazaa isinii haa deebi'u jedhaati insha Allah. Beeksisa jidduudhaan guyyaa Jumaa fuulduraa ka iftaanii dhufu kana mana kiyyatti sagantaan da'awaa waliigalaa qabameera yoo Rabbi jedhe. Sagantaa da'awaa san warri dandeettan beeksisallee ofumaa baasaa isinummaan. Akka Itoophiyaa sa'aatii 10 irraa hamma 11tti sa'aatii 1 fi TikTokii kanarratti guyyaa san namni 300 fi walakkaa as jirtan kun akka manallee nurratti hin banne sa'a 1 saniif. Guyyaan sun guyyaa ulamaadhaati guyyama hunda. Jalqaban mana kiyyaa, achi booda bakka jijjiirataa deema. Yoo Rabbi jedhe waa'ee ahbaashaa asirratti deemamaaruu kanarraa bal'innaan guyyaa san akka du'aattan kenna qophooftanii dhuftan, warri du'aata taatanillee asumaan yoo carraa Rabbiin isinii kennee dubbadhu isinii razzaqe waan dubbattaniif qophii keessan guutuu qabadhaatii koottaa isiniin jedha. Kabraa waan amma bakkuma arganitti hulla Amaaraatiin gabaatti sadawaatti jedha warri Amaaraa, warri magaalaa dur. Nama wanni marti itti bareedu magaalaan fidinaa jedhan. Maali jennaan, eheem eheem, sanillee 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 jaaladha jedhaa oola waan ta'eef. Yoo sheekolee argine, yoo insha Allahanii fi Allahu akbariin nutti tole, yoo sirba argine, yoo waliin akkana ta'uun nutti tole, hin tolaare waliin hin deemne. Ati mee akki boru jahannamiin Rabbi si gubu kareef ustaazni jedhan haa taa'u. Duniyaa kana irratti bar abbaa warraa gaarii argachuudhaaf ati nama gaarii ta'uu qabda. Yookaan ammoo durriyyee miidiyaa siin jedhanii nama durriyyee sii gadii malee gaariin sii olii sin fuudhuu bar. Waan bar waan biraatitti ilmooteettu maqaa keetiin abaaramaa bar. Ilma durriyyee jedhanii bar. Ilma haadha akkanaa jedhanii bara. Yaa mucattii Islaamaa, yaa mucattii Oromoo. Nuyi aadaaf duudhaa qabnaa bara. Islaama dhiisii tammaan kiristaanaallee ta'as jirtu wannaan si dhaamachuu barbaada. Jireenya tantee ta fuulduraatitti dhoqqee hin buusin. Namni jireenya ofii hin balleessu. Seenaa badaa otoo qabaadhee an laphee dhiibee afoo kee taa'een haasa'u bara. Seenaa nagaa qabaa fi duuba alhamdulillah. Seenaa badaa osoo qabaate Sheekh Qaasim Sheekh Aliin Abu Ammaar as bahee dubbatu bara. Maali jennaan namnummaan seenaa badaa ho'i nu himu hin jiru. Ka kijibe karaa hima kijibaa ka gubate sun ka hinaafe. Haa hinaafaa oolu. Laakiin seenaa badaa yoo sirraa himame hin tolu. Yoo viidiyoo kanarratti haasaa badaa kan kee waan silaa namni dhiiraatu hin jenne, waan mana keessattuu hin jenne, yoo asirratti kuun jedhu, yoo ati jala teettee taap taap gootu, yoo maqaan kee jala sanis si argamaa jiraata. Yoo atillee keessa seente mana haadha arrabsanitti ganaa haadha ta'uuf deemta. Atillee haadha waliin arrabsita. Ganaa haadha ta'uuf deemta. Abbaa arrabsita. Subhaanallah. Ganaa abbaadha abbaa haadha haadha warraa ta'uu hedda. Bultii akkamii argatta mee natti? Mee yooma waallee si dubbachuu saalfanne bakka sanis si argine viidiyoo kan kee ka waraabbamaa gadhiisaaru argine waan si eebbisaaru seetamoo yooma afaaniillee dubbachuu baanne keessi keenna waan si gammadeeru seeyaadha. Xiqqaattus namoonni argaattan kun bakka bu'aan ambiyootaa ulamaa'otuma nu tuffataaru taasirra jiran tana bara. Al-ulamaa'u warasatul anbiyaa jedhanii Nabi alayhi salaatu wassalaam. Bar Rabbi isaan irraa dubbatee bar innamaa yaksha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Innamaa yaksha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Warri Rabbi sodaatu warri dachiin tun sababa isaaniitiin horatamaattu eenyu ni jedhe ulamaa'ota jedhee bar. Mee wanni biraa taa'ee ulamaa'ota sanniin kabajuun nurra hin jiru. Ijoollee ta'e. Namni amma as waliin ture namni 300 kun osoo sirroofneeti kabraa irraa ajaan qabnu nu obboleeyyan kiyya. Mee amma nama 300 kana qaqqabaate akka jiru laala maqaa isaanii yoo nu asirraa baaneeti hin jenne bakka sirbaallee odhanne namootuma kana achitti argina. Sheekh Qaasim Ambarooni wanni wanni rakkadhe bee. Wanti barbar mana ari'uullee dadhabeef kanaafi bara. Maannin ishee iyyata kun eenyuun qabannee deemaarra. Makiinaa fireen hin qabne bar shufeerri oofu yoo maraa akkuma cinqabdetti bar. Kanaaf ijoollee teenna jabaadhaa isinin jechuu barbaada. Yoo Rabbi jedhe guyyaa Jumaa asraa booda akka Itoophiyaa sa'a 10 hamma 11, akka Suudii sa'a 4 hamma sa'a 5 fakkaatee akka Dubaay sa'a 3 hamma 4 sa'a warra Awurooppaa isaantu beeka. Sheekh Qaasim fa guyyaa san insha Allah Sheekh fa beeksisa asirratti baasaa hundi keessanuu maxxansaa guyyaa san akka hawaasni hin hafne hundi keessanuu ijoolleen shamarraallee beeksisa mana kiyyatti guyyaan guyyaa da'awaatii sadaqaa miti wanni birriin niyyatanii jiru wanni walii qabnu tokko hin jiru. Wal geennee sa'aa tokko ni jirra jennee jiraachuu keenya mudhifnee wal geennee du'aayii afaan lamaan kadhannee dhaamsa ulamaa'ota irraa darbu. Insha Allah fudhannee galla yoo Rabbi jedhe mee warri guyyaa san dhufuudhaaf of qabdan insha Allah. Insha Allah ijoollee lakkoofsa tokko tokko barreessaa mee insha Allah yoo Rabbi jedhe. الذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.